Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa fi dhaggeeffattoota keenya hordoftoota amantaa kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo maraan baga guyyaa yaadannoo fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jecha qophii addaa guyyaa fannoo sabeeffachuutiin isin biraan ga'u jalqabneetu kan jirru guyyaa fannoo har'aatiin egaa keessattuu qophii addaa keenya keessatti guyyaa fannoo irratti keessattuu du'aatii Yesuus Kiristoosiif wantoonni akka sababaatti kaane maal fa'aadha gidiraanni dhala namaatiif argee gidiraa argee sanaan immoo dhalli namaa maal fayyadamee akkamittiin immoo gidiraawwan aarsaawwan guddaa Gooftaan Yesuus Kiristoos dhala namaatiif kaffalee sana hojiirra oolchine fakkeenyummaa isaa fudhachuu dandeenya kan jedhu irratti abbaa amantaa waliin as istiidiyootti argamneetu kan jirru jechaadha. Keessummaan keenya abbaan amantaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti barsiisaa wangeelaa kan ta'anii Diyaaqoon Dassaaleny Tolasaati. Isaan waliin daqiiqaawwan muraasaaf dhimma kana irratti turmaata kan taasisnu ta'a. Barsiisaa baga nagaan dhuftanii baga geessanii. Baga nagaan baga hulwaan keenya. Tole yeroo baay'ee yeroo kaasnutti du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo kaasnutti tarii namoonni baay'ee kan isaan yaadachuu danda'ani guyyaa du'aa ka'uu sanadha. Du'aa ka'uutiin dura garuu aarsaawwan gurguddoo ammachi gaaniitti gidiraawwan gurguddoon argamanii jiru. Gara sanaatti deemuu keenyaatiin dura garuu Gooftaan Yesuus Kiristoos lafa kanarra yeroo deddeebi'aa tureetu waggoottan harka caalaa isaanii barsiisaa wantoota gaggaarii hojjechaa warreen beelan nyaachisaa warreen iji isaanii arguu hin dandeenye fayyisaa warreen du'an illee kaasaate kan inni ture. Waan gaggaarii kanatu raawwachaa jiru. Gooftaa gooftolii mootii mootolii uumaa waan hundaateetu jiru. Namoonni baay'een isaanii gaaffiin isaan kaasanii jira. Du'aaf wanti isa dhaqqabsiise maa inni cubbamaa ta'eeti moo kan jedhu. Maal jettu isin kanarratti mana amantiitti maal barsiisti? Galatoomi egaa duraan dursaa torbee kanaan Waaqayyoo kan nu ga'ee fi galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa akkuma yaannutti torbee kana hundumti keenya iyyuu waa'ee dhukkubbii Gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos yaadachuudhaan kan dabarsinu ta'a jechuudha. Gara gaaffii keetti yeroo deebi'u akkuma ka'eetti Gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hundumaa guyyaa dhaloota isaatis guyyaa cuuphaa irrattis akkuma himamutti dhalachuunsaa akkuma sakaanii calluma jedhee kan dhalate toon ta'in raajiin dubbatamee wantoonni baay'ee barsiisamanii himamanii kana hundumaa keessa darbuudhaan kan dhalatedha. Kunis immoo kufaatii dhala namaa irraatii kan ka'e dhalli namaa Waaqayyoo kan isa bakka sakaa'e irraatii ka'uu irraatiin kan ka'e ulfina isaaf kenne raanfachuu isaatiin kan ka'e kennaa isaaf kenne irraa dagachuu isaatiin kan ka'e eegisa jedhame eeguu dhiisuu isaatiin kan ka'e cubbuu hojjete abboommii Waaqayyoo ajaja Waaqayyoo darbuu isaatiin kan ka'e dhalli namaa kufeera. Kufaatii dhala namaa kanaaf immoo dhalli namaa deebi'ee dhiiga isaatiin kan fayyutti fakkaate aarsaa godhee dhiiga isaa dhiyeessee ture dhalli namaa. Kun immoo Waaqayyoo dhala keerraatiif dhaladheensi fayyisaa dhiiga keetiin kan fayyitu miti jedhee aarsaa keetiin kan fayyitu miti jedhee waadaa isaaf seene. Egaa waadaan kun guyyaa dhaloota isaa yeroo kabajnutti waan ilaalamee fi waadaan kun yeroo sanatti raawwateera. Eega sana ta'e booddee Gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana irratti hojjaa gabaabaatiin qaama dhiphootiin ta'e yeroo inni mul'atee ture sanatti namni kan hojjetu hundumaa raawwachaa cubburraati kan hafe nu wajjiniin akka inni ture jaalalasaa jalqaba jaalalasaa akka kanatti akka eegale ni ilaalla. Kunis egaa samiirraati kan isa buuse wanta guddaa wanta Waaqayyoon ofitti onnachuu danda'u waammachuu danda'u qabaannee toon ta'in akkasumatti nu jaallate Waaqayyoo wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti akkuma ilaallutti Waaqayyoo abbaan addunyaa kana akkasumatti waan jaallateef dhalasaa yookiin ilma isaa tokkicha gara addunyaa kanatti erge jedheeti kan inni dubbatu akkuma sanatti dhalatee nu gidduutti argamuudhaan akkuma jalqaba irratti kaasteetti warra fooniin dhukkubsataniitti harkasaa jiruusaa raajii ta'een fayyisuudhaan warra lubbuudhaan dhukkubsatanii jiraniif immoo barumsa isaatiin fayyina kennuudhaan deddeebi'aa tureera. Egaa kana hundumaa yeroo raawwatutti wanti kun hundumtu rakkoo dhala namaa hirrina dhala namaa waan dhala namaa hin qabne sana hundumaa guutaa fi dhufeera. Maaliif ree amma kanaan kan isa ga'e maaliif ree murtee isa cimaa ta'e murtee isa daangaa isa dhumaarra ta'e isa du'aa amratti murteessanitti maaf ga'anii jedhamee yeroo yaadamutti dhalachuu isaati kaasanii Ayhudoonni itti namanne. Maaliif kanaafidha Heroodis daa'imman
kumaatamatti lakkaa'anii guyyaa tokkotti kan inni ajjeesuu danda'e jarreen ogeessotaa yookiin sabaa sagal warri jennu dhufanii mootiin Ayihud eessatti dhalate isaaf gashaa yookiin kennaa dhiyeessuudhaaf dhufne yeroo isaan jedhanii hin dha'e. Maaliifidha kan inni na'e mootiin otoo hin dhi'in mootiin kan biraa muudamuu hin danda'u. Kanarraatiin kan ka'e Ayihudoonni yookiin sabni Israa'el mootii isaan eegaa turan mootii kan biraati. Mootii waraana qabatee namoota guguddoo isaanii isaa wajjiniin bitaaf mirgaa muudamanii ulfina guddaadhaan kan dhufu isaanii eeganii turan. Garuu akka kanatti hin dhufne kanarraatiin kan ka'e kan isaan eeganii masaraa mootummaa keessatti hin dhalata kan jedhame dallaaloonii keessatti dhalate. Inni waan baay'eetiin marsamee dhufanni jedhame qobaasaa dallaaloonii keessatti argame. Waan baay'ee kaasanii dubbachuu dandeenya. Kan isaan yaadaniiti adda faallaa ta'ee isaanitti mul'ate. Kanarraatiin ka'e jalqabuma isaatii kaasanii kan ofitti fudhatan miti. Booda irratti immoo yeroo ilaallu yeroo Phiilaaxoos illee maal isaaniin jedheera. Waan baay'ee raawwateera. Guyyaa sanbataa maal balleesseeti murtee kana yookiin immoo akka inni du'u kan barbaadan yeroo jedhamutti guyyaa sanbataa nama fayyiseera. Guyyaa sanbataa kan raawwateera. Nama dhukkubsate fayyiseera. Waan baay'ee kan isaan kaasanii akka yakkaatti kaasaa turan. Kana immoo yeroo teenyee ilaallutti waan inni raawwachaa dhufe hundumaa dhalli namaa hin fudhanne ofitti fudhachuu hin dandeenye. Aangoo maaliitiin kana raawwatta? Maaliin kana raawwachuu dandeessa? Hirrina isaanii tokko lama jedhe itti himaa ture. Fuula isaanii, qabeenya isaanii, aangoo isaanii otoo hin ilaalin sirriitti itti himaa ture. Kun immoo isaaniif hin liqimsamne. Maaliif yeroo isaan waan ta'e hojjetan wanta gaariillee otoo isaan hin hojjetin yeroo hafanii kan waan san itti himuu danda'u namni tokkollee hin jiru. Otoma isaan balleessaniirlee kan isaan jajjutu baay'ata. Inni garuu hirrina isaan itti himaa ture. Kanarraatiin kan ka'e Heroodsumaati kaasee akkamittiin fira kee ati fuudhuu dandeessa kun hin ta'u tasuma akka sagalee Waaqayyoottis akkuma safuu namaattis kan deemsisu miti jedhee Yohaannis irraati kaasanii yeroo ilaallutti dhalli namaa yeroo hirrinni isaatti himamu hin fudhatu. Kanarraatiin kan ka'e gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanaatiif hirrina dhala namaa guute malee waan dhala namaatiif wanta geessisee hin jiru. Maalidha yakkis inni raawwate mee natti himaa yeroo jedhamu guyyaa sanbataa siree kee baadhu deemi jedhe. Guyyaa sanbataa nama fayyiseera, dhukkubsataa fayyiseera, kana raawwateera, kana hojjeteera jedhanii waan gaarii ta'e hundumaa dhala namaa fuulduratti yookiin immoo nama gaarii yaadu fuulduratti kan gaarii ta'e hundumaa dubbachaa turan. Nama kana hojjete yoo ilaalcha isaallee jibbani yoo nu fuulduratti illee hin jiraatin jedhani biyya keenya gadhiisii deemi jedhu malee akkamittiin wanta akkasii murteessu akkamittiin yakka akkasiitiin himachuu danda'u. Kanaaf biyya keessan isinii gadhiisee haa deemu malee akkamittiin nama akkasii aduu jettu jedheellee Phiilaaxoos illee amma isaan gaafachuutu ture kan isaan ga'e. Garuu isaan gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos caalaa barbaaniin jaallatanii isa shiftaa isa nama ajjeesaa isa nama waraana isa nama saamaa ture sana isa filatanii Waaqayyoon uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin fannootti dabarsanii amma isaan ga'anii malee yakka qabaatee miti jaalala dhala namaatiif dhufee dhala namaa lafa kubeerraati kan kaasedha jechuu barbaadeen. Tole galatoomaa barsiisaa keessattuu amma wantoota isin kaastanii sababni inni fannootiif sadaqabsiisee du'aaf sadaqabsiisee dhalli namaa waan badaa jibbe waan inni badaa jaallate Yesuus Kiristoos immoo waan gaarii jaallate kana gidduutti daangaan gidduu isaaniitti uumame kanaan egaa kan isaanii isa fannisuudhaaf ga'an jechaadha kun ka'umsadha. Mee sanarraatiin kan darbe immoo akka mana amantaa kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaattis haa ta'u kitaaba qulqulluurratti akka barreeffamee jiruutti inni gidiraawwan akka kanaa akka inni argu akka inni du'ee immoo du'amoo ta'e ka'ee dhala namaa akka inni fayyisuuf raajiiwwan dubbatan immoo jiru. Sirriidha. Akkuma dubbannutti raajichi Isaayyaas boqonnaa isaa 53 irratti guyyaa jimaataa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos irratti gidiraawwan raawwataman wantoota raawwataman hundumaa akkaataa akkamiitiin akka inni tokko lama jedhee kaase in ilaalla. Maaliif yeroo arginullee fuuldura keenyatti kan bifa hin qabne kan bareedina hin qabne ta'e akka hoolaa qalamuudhaaf deemutti fuuldura keenyatti otoon dubbatiin qalamuudhaaf akka deemutti akka sanatti deeme jedhee
waa'inni raawwachaa waan gidiraa isarratti raawwatame isarratti ga'e hundumaa kan agarsiisa akka ta'e ni ilaalla. Akkasumas qulqullichi Daawit faarsaa isaarratti faarsaa 42 irratti maal jedheera? Faarsaa 24 irratti maal jedheera? Waaqayyoo addunyaa kana akkaataa inni akkamittiin fayyise yeroo inni dubbatutti እግዚአብሔር ርዕሰ ንጉሥ ወእቱም ቅድመ ዓለም ወገብረ መድኃኒተ በማእከለ ምድር ጀዴቲ ከንንዱበት ዋቀዮ ጀልቀባ አዱኛን ኮን እቶን ኡመሚን ዱራ ዋቀዮ ሞቲዳ ሞቲ በረበራዳ ሀንኡረ ብየ ለፋረት ዮኪንሞ ግዱ ገሌሳ አዱኛ ረቲ ማል ራወቴ ጀዳ ፈይነ ራወቴ ጀዴቲ ከንራወቴ ኩኒስ ቀራኒዮ ረት ኢየሩሳሌሚት ፈኒፈ ሙሳ ከነገርሲሱ አከተ እኒላላ ከናና ለገሩ dhala keerraati dhaladheensi fayyisa yeroo inni jedhee waadaa seenu sanatti waadaan suni addaamirraa ijoolleessa isaarraati dhalatee akka inni fayyisu kan agarsiisu akka ta'e ni ilaalla. Raajiiwwan baay'ee dubbatamaniiru waa'ee kanaa wajjiniin wal qabatee waa'ee inni gidiraa arguusaa rakkina arguunsaa nuuf jedhee waan baay'ee arguunsaa maal jedhe harka koo miila koo sibiilaan na waqaranii ቀኖን እደው ወእገሬ አርካኮፍ ሚለኮ ሲቢል ረት ነው ቀረኒ ጀደኒ አመዱ በቶት ገኤረ ኩኒ ጉያ ጅማታ ፈኖ ረት ዋኒስ ረት ገው ረኮ ግድራ ሰረት ገው ከነገርሲሱ አከተ እኒ ላላ ከንከናፍ ፈካተን ባየ ካስኔ ዱበቹ ደንደኛ ራጂወን ባየ ዱበታ መኒሩ ከናፊ ናትና ኤሊሌ ማል ጀዴ ፊሊጶስ ሌ ናትና ኤሊን የሮዋሙ ሙሴን ሴራሳረት ራጆኒ ሲሞ ራጂሳኒ ረት ዋይ ሳቲፍ kan jalqaba kaasanii amma xumuraatti isaaf dubbatan gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos mooticha Naazreetiin arganneerra jedheeti kan inni dubbate. Kanaaf raajiin baay'ee dubbatameera. Kitaabni qulqulluu waan baay'ee kakuu durii keessatti waan baay'ee kaasee kan dubbatudha. Galatoomaa egaa barsiisaa keessattuu kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya ammas guyyaa fannoo sababeeffachuudhaan odeeffannoowwan garaagaraa guyyicha ilaallatanii abbaa amantaa waliin turmaan taasisaa jirtuuf neetu kan jirru keessattuu raajiiwwan gidiraan gooftaa Yesuus Kiristoos irra ga'uu danda'u du'ee du'aa kee dhala namaa fayyisuu isaatiif dubbataman irratti haasofneetu kan kaanichaadha. Mee erga warreen kunneen ilaalle booddee gooftaan Yesuus Kiristoos warreen sila kaasneetu kan jirru akka inni du'u raajiiwwan dubbatamanii jiru waadaa seene sana raawwachuuf akka inni dhufe nagarra. Du'uu isaatiin dura gidiraawwan isarra ga'an akkamittiin ibsamte akka mana amantaa kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti? Tolega du'uu isaa dura gidiraawwan isarratti ga'anii ilaaluudhaaf egaa sagantaa biraatiin tarii ilaaltanii ta'uu danda'a. Gidiraan gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarratti dhalachuu isaatiin kan guyyaa jalqabeeti kaasee kan jalqabeedha. Maaliif yeroo dhalatee waggaa 3 toonguutiin yeroo inni Gibxitti godaaneeti kaasee sanarraati jalqabee gidiraan kun hundumtuu akka sarra ga'e ni ilaalla. Kanaan ala garuu asfinnee xumura irratti raawwatame yeroo ilaallu akkuma jalqaba irratti kaasne egaa torbeen kun torbee dhukkubbiiti kan inni jedhamu. Torbee dhukkubbiin kun immoo Ayhudoonni waan baay'ee yaadanii guyyaa baay'ee karoorfatanii gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos waan inni raawwatu irraatiin kan ka'e isa himachuudhaaf isa ajjeesuudhaaf isa irratti balaa geessisuudhaaf waan baay'ee yaadanii turan. Karoorri kuni xumura irratti kan isaaniif xumura irratti akka isaan ga'an kan taasise guyyaa Hosaanaadha. Guyyaa Hosaanaarra sanarratti ብሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር መቃ waaqayyootiin kan dhufu inni kan eebbifameedha jedhanii addunyaan hundumtuu daa'immanii kaasanii yeroo isaa wajjiniin bu'ani maal eegaa jirtu jedhan. Maal eegaa jirtu? Addunyaan isaa wajjiniin bu'eera. Addunyaan hundumtuu isa hordofutti ka'eera. Addunyaan hundumtuu isatti amaneera. Maal eegaa jirra kana booddee amma aangoo keenya fudhatutti eegnaa jedhanii sarratti kaka'anii jedha. Xumurri waa'een dhukkubbii yookiin immoo gidiraan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti murteessanii kan isaan ka'an guyyaa Hosaanaa irraati kaaseeti. Kanaafidha guyyaa Hosaanaa irraati kaasee yeroon torbeen jiru torbee dhukkubbii kan inni jedhamu yaadameef kanaafidha. Sanarraati kaasee yeroo ilaallutti torbee kana keessatti waan baay'ee raawwateerasi torbee kana keessattis immoo waan baay'ee sarra ga'eera. Egaa guyyaa wixataati kaasee amma jimaataatti yeroo ilaallutti gidiraan baay'ee isarratti eega raawwate booddeedha. Xumura irratti fannoo irratti kan inni fannifame. Egaa torbeen kana keessatti guyyooleen jirani innis waan guddaa irratti hojjeteera. Garuu guyyaa roobiitii kaasnee yeroo ilaallutti mareedha. Mareen inni murteen inni xumuraa irratti ta'anii mari'atanii
amma wiixataa kaasnee yeroo ilaallu guyyaa wiixataa inni akka namaa foon uffateera waan ta'eefi muka balasii sana yeroo ilaale sanatti abaareera firii irraa eeggatee baala duwwaa ta'uu isheetiin kan ka'e. Kanaaf guyyaan sun akka sanatti moggaafama mana qulqullummaa kaniin akka inni qulqulleesse inni ilaalama guyyaa kibxata immoo barumsa guddaa akka inni barsiise guyyaa barumsaa akka inni jedhamu ni ilaalla. Guyyaa roobii immoo guyyaa barumsaa jedhamee waamama guyyaa marii jedhamee waamama guyyaa roobii. Mareen sun egaa gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin kana booddee akkamittiin qabnee akkamittiin murtee akkamitti sarratti murteessinee sanarra geessisuu qabna jedhanii yaadanii guyyaa roobii murteessan. Sana booddee eega murteessan booddee egaa murteen salphaadha akkamittiin raawwatamuu qaba isa jedhudha kan isaan rakkootti ta'e. Kana booddee maal jedhan murtee isaan murteessanii rakkoo dhiphina sana keessatti yeroo isaan jiran otoo akkamittiin qabuu dandeenya immoo akkamittiin argachuu dandeenya uummanni isaa wajjiniin jedhanii yeroo isaan mari'achaa yaadaa jiranitti Yihuudaan dhufe. Warra 12 keessaa duuka bu'oota Kiristoos keessaa tokko waan ta'eef Yihuudaan dhufe. Maaf cinqamtu? Dabarseen isinitti kennuu danda'a. Meeqa naa kaffaltu jedhee gooftaasaa, uumaasaa, waaqasaa qarshiidhaan gara dubbachuutti dhufee jechuudha. Gara isaanii wajjiniin waliigaltee isaanii wajjiniin murteessuu irratti maree isaanii wajjiniin amma dabalamutti ga'ee jechuudha. Egaa sanarraatiin ka'ee mareen Ayihudootaa dhiphina gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos keessatti kan galudha. Sana booddee egaa guyyaa kamisaadha waan hundumtu kan inni jalqabe. Guyyaa kamisaa Yihuudaadhaan mallattoo taasisanii Yihuudaan gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos jireenya isaaf jijjiiree Yihuudaan jireenya hin taane keessa jira ture. Abbaa isaa ajjeesee haadha isaa fuudhee kanis haadha isaa wajjin jiraatu ture Yihuudaan. Jireenya hin taane akka namaattis akka seera waaqayyoottis safuu ta'e cubbuu ta'e kana keessaati isa baasee furtuu mootummaa waaqayyoo itti kennee duuka bu'oota Kiristoos wajjiniin tokko kan taasise Yihuudaan gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin sobaan ungatee dabarsee kenne jechuudha. Sobaan nagaa gaafachuudhaan kanaafidha torbee kana keessatti wal ungachuun nagaa wal gaafachuun hin jiru jennee akka yaadannootti kan nuti raawwannu. Egaa dabarsee kenne booddee Yihuudoonni waan isaan barbaadan raawwachuu jalqaban. Sanarraati ka'ee egaa guyyaa kamisaa irraati kan inni ka'e. Guyyaa kamisaa egaa gidiraan isaa maalidha jennee yeroo ilaallu murtee murteessaniiru. Murtee kanaaf immoo manni maree dhaabbateera. Manni maree yeroo dhaabbatu akka seera Ayihudootaatti manni maree aarsaan inni ganamaa ergi aarsaa waaqayyoodhaaf eega dhiyaate booddee akkasumas immoo aarsaan inni ganama sa'aatii tokko irratti dhiyaata inni galgalaa immoo sa'a 11 irratti dhiyaata kan sarkii jennee inni dhiyaata. Sana gidduutti malee sanaatii fuuldura sanaatii booda namni tokkollee mana maree dhaabbachuu hin qabu. Manni murtees dhaabbachuu hin qabu. Seera akkasii qabu. Gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin garuu maal taasisan? Mana murtee alkaniin dhaaban. Kun gidiraasa guddaadha. Alkaniin dhaabanii lafa ragaan hin jirretti lafa namoonni yakkasaa yookiin immoo himannaasaa sana barreessuu hin dandeenyetti lafa dhugaasaa beekuu hin dandeenyetti lafa namoonni bitaaf mirgaa toonni ilaalin waan jiru sirriitti ilaaluu hin dandeenye sanatti murteessa irratti murteessan. Gara Qayyaafaatti, gara Haannaatti, gara Phiilaaxoositti isa deddeebisanii waan sana sarratti murteessanii. Sana ala immoo namni balleesse tokko akka seera Ayihudootaatti 40 garafamee hin gadhiifama. Yookiin immoo otoon garafamiin hin fannifama. Gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos Phiilaaxoos maal jedhe? Egaa akkuma sila kaasne kana balleesseera jedhanii yeroo isaan dubbatan biyya keessan isiniif haa gadhiisu. Maaf ajjeestu, maaf haa du'u jettu jedhanii yeroo isaan gaafatutti isaan maal jedhan? Haa du'uma isaa duwwaa barbaannaa jedhaniiti kan isaan barbaadan. Sababa isaatiif isa ajjeesuu keessanirra barbaaniin isa yeroo bara jireenya isaa isiniin saamaa ture sana barbaaniin isiniin gadhiisa. Isiniin fannisa. Kiristoosiin garuu gadhiisaa jedhee haa gadhiifamu jedhee dubbatee jira. Hin barbaannu. Kiristoosiin fannisi barbaaniin gadhiisi jedheen. Barbaan immoo fira Yihuudaati. Qarshii 30 sanaa wajjiniin akka dabalataatti. Egaa waan tokko yeroo binnu qarshii fi meeshaa wayii akkuma jedhamu Yihuudaan akkuma sana wajjiniin gashee akka jiru ni ilaalla. Sana murtee sanaa wajjiniin gashee gooftaa keenya Yesuus barbaan gadhiifame
Kiristoos akka inni fannifamuuf akka murteessameen ilaalla. Sana keessatti egaa Ayhuudoonni wanta isaan raawwatan gidiraanni guddaa jedhamee yaadamu gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin garafanis xumura irrattis hin fannifan. Hin garafanis sana irratti garafanii fannisuu isaanii dura garuu addabaabaayii irratti maal godhan uffata isaa irraa baasanii qullaa isaa dhaabanii sana booddee immoo mataa isaa ija isaa hidhanii mataa isaa huleedhaan reebanii eeyooti rukutaa jira mee nutti mi jedhanii waan baay'ee isarratti amma isaan geessisanii ancufaa marratti tufanii waan baay'ee amma isarratti geessisanitti ga'aniiru. Kun hundumaa egaa fannifamuu dura wantoota raawwataman jedhamanii yaadamanidha. Kanarratti manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo mallattoo yookiin immoo gidiraa fannoo irratti raawwataman 13 jettee kan ilaaltu ta'a. Tokko lama jennee kaasuu hin dandeenya isaa wajjiniin akka kanatti kan ilaallu dursa kan raawwatan kanadha. Yeroo fannoo fi fannoo booda immoo kan raawwatan wal duukaa qabsiisnes ilaaluu hin dandeenya akka kanatti. Haa ta'u barsiisaa galatoomaa sanii jenname kan biraamoo haa ilaallu. Keessattuu guyyaa jimaataa gidiraawwan hedduun gooftaa Yesuus Kiristoos irra gaa turu sana kaasaniitu dhumarratti fannootiif fannisaniini achirratti waraananiiru. Qaama isaa jechaadha. Tanarraatiin kan darbee garuu fannoorra guyyaa jimaataa sana yeroo gooftaan Yesuus Kiristoos fannoorra oole sanatti samiirrattis lafarrattis raajiiwwan gurguddoo taateewwan gurguddoo raawwatameera jedhanii mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti lallabaanis barsiisaanis hin himamu. Warreen kun maal faadha maal agarsiisu warreen jedhan ilaallume. Haa ta'u egaa waa'ee guyyaa gidiraasaa kana yeroo kaasnu guyyaa xumuraa kan jedhamu guyyaa jimaataadha. Guyyaan jimaataa kun moggaasa kan mataasaa qaba. Guyyaa jimaataa jennee guyyaa fannoo jennee kaasnee duwwaa kan dhiisnu toon ta'in guyyaa jimaataa yookiin immoo guyyaa fannoo gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos jennee kan kaasnu ta'uu danda'a. Gama kaaniin hamminaan duwwaa miti gaarummaadhaanis jimaata sagaaris jedhamee yeroo itti waamamu jira. Maaliif addunyaadhaaf addunyaan kan dhabee ture sana kan itti argate gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos waan gaarii ta'e waan guguddaa ta'e guyyaatti raawwate akka ta'e kan ilaalludha. Kanaan ala guyyaa kanarratti wantoonni taateewwan raawwataman yeroo ilaallu gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos mana Haannaatiif Qayyaafaati kaasee hanga gaara Qaraaniyootti deemutti waan baay'ee ta'eera. Iddoo 14tti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kufee ka'aa waan baay'ee raawwateera. Kunis egaa iddoowwan kana yeroo kaasnee ilaallutti inni jalqaba boqonnaa inni tokko lafa Phiilaaxoos irratti murtee inni xumaa raawwate kan itti deeme akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa inni lammaffaa bakka itti garafame akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa inni sadaffaa kufaatii fannoo isa guddaa baatee lafatti jalqabatti kufe. Maaliif fannoon kun akkuma ilaallutti Waaqayyo Addaam firii mukaa nyaatee akkuma inni kufe mukaan fannifameeti kan inni dhala namaa fannise. Muka guddaa fannoo guddaa sana gidiraasa jalqabaa kan ta'e sana fannoo guddaa sana baatee bakka itti kufe akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaan arfaffaa haati keenya giiftiin keenya Maaramiin yeroo gidiraa amma kanatti raawwatan kana isheen hin turre bakka sana. Boodarratti hundumtuu yeroo armooliin Ayhuudotaa yeroo isaan bo'an Yerusaalemitti argan yeroo isaan bo'anii maal jedhanii mucaan kee akkas ta'e jedhanii itti himanii turan. Isheen maal ta'e jettee akkuma haati mucaasheef kana ta'eera mucaan kee jedhamee kufaa ka'aa fiigdee yeroo dhufteetti boqonnaan 4 haadha isaa wajjiniin bakka itti wal argee akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa 5ffaa irratti egaa fannoon sun baay'ee ulfaataadha jenneerra. Fannoo ulfaataa sana baatee yeroo inni kufee ka'utti otoo najjeesiin otoo fannoo irratti hin fannisiin akka nu jalaa karaa irratti hin duune jedhanii isaaf gaddanii toon ta'ini akka hin duune jedhanii Simoon nama jedhamu nama lammii Qareenaa kan jedhamu Simoon waamanii fannoo kana baadhu jedhanii baadhisanii inni adamooti deebi'aa ture baachisanii akka isaan deeman inni ilaalla. Boqonnaa 6ffaa irratti arraa suura gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos kan inni bocamu yookiin kan inni hojjetamu dubartii Veroonikaa jedhamtu jirti. Yeroo inni dhiignii fi imimmaan akkasumas immoo dafqii yeroo inni fuula isaa haguugee ture sanatti maal goote uffata ishee baastee maarraba baastee huccuu baastee fuula isaa xaragdee jedha. Yeroo sana irraati
fakkeenyi isaa sanarratti hafe sanarraati kaasameeti kan inni arrantini suurri gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos hojjetamu boqonnaa torbaffaa irratti gara Golgotaatti kan dhiyaate 8ffaa irratti dubartoonni isa ilaalanii kan isaaf itti boo'anii akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa 9ffaa irratti akkasuma fannoo isaa deebisanii baachisanii bakka itti kufee akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa 10ffaa irratti uffata isaa uffatee deemaa ture. Maa uffatee fannoo baatee deema jedhanii uffata isaa bakka itti irraa baasanii qullaa isaa dhaabanii akka ta'e ni ilaalla. 11ffaa irratti maal taasisanii boqonnaan 11ffaa fannoo sana irratti sibiilaan bakka itti waqaran akka ta'e ni ilaalla. 13ffaa irratti yeroonni 666 yeroonni garafamee ture sanatti maal ta'eera foon isaa dhumee dhiigni isaa dhumee lafeen isaa mul'atutti ga'eera. Kanaaf yeroo bakka itti foon isaa dhiigni isaa itti lola'e akka ta'e ni ilaalla. Boqonnaa 14ffaa irratti kan ilaalamu bakki ilaalamu urarratti eega fannifame booddee fannoo irraati buusanii bakka itti kafanan akka ta'e ni ilaalla. Egaa kana wajjiniin wal qabsiisnee 14ffaan kun boqonnaadhaan kan kaa'aman ta'ee 13 immoo jedhamanii jechoonni dubbate gidiraawwan inni arge duukaa kan ka'an jiru. Inni jalqabaa duubattiidhanii deemuunsaa gidiraasa guddaasa tokkodha. Duubattiidhanii angareebanitti ga'aniiru. Lammaffaa irratti maal taasisaniiru har'a mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootti uffanni luboonni uffatanii isarraatii kaasamee kan bocamedha. Dizaayiniin isaa kan inni ba'ee finyoottidhanii finyoo karaa arfaniin hidhanii gara fuulduraatti gara dudduubaatti gara bitaaf mirgaatti harkisuudhaaf akka isaanii ta'utti maal taasisanii inni dudduubaa yeroo harkisu inni fuulduraan gadhiisa duubatti kufa achi booddee nu harkaa ba'e jedhanii irratti ejjetu. Akka kanatti gara fuulduraatti gara bitaatti kuffisaa akka deeman agarsiisa. Kun gidiraasa tokkodha. Finyoodhaan hidhanii harkisanii kuffisuu isaanii kan agarsiisudha. Sanarratti inni sadaffaa bakka kufee jirutti gidiraa gamada sanaan yookiin finyoo sanaan yeroo isaan harkisanii lafarratti kufee lafarratti isarratti ejjechuu isaanii kan agarsiisudha. Arfaffaa irratti miilaan irra deemuu isaanii. Shanaffaa irratti utubaa wajjiniin hidhanii akka isaan reebanii kan agarsiisudha. Ja'affaa irratti kaballaadhaan isa dha'uu isaanii fuula isaa haguuganii kaballaadhaan rukutaa turan eeyyusii rukutee jedhanii irratti qoosaa akka turan hin ilaalla. Torbaffaa irratti alangaadhaan akka sagarafanii ni ilaalla. 8ffaa irratti mataasaa huleedhaan akka isaan rukutanii turanii. 9ffaa irratti qoraattiidhaan kan ijaarame gonfoo mataasaa irratti kaa'anii mootii Ayihud jedhanii akka isarratti qoosaa turanii ni ilaalla. 10ffaa irratti fannoo isaa baachisaniiru. 11ffaa irratti fannoo irratti sibiilaan amma waqaranitti ga'aniiru. 12ffaa irratti fannoo irratti eega fannisanii booddee 13ffaa irratti maal taasisaniiru nan eebodhe yeroo inni jedhu maal taasisanii waan hadhaa isa obaasaniiru. Egaa kana hundumaa egaa sila kaasneerra waan jaalala kan hundumaa isaaniif raawwate deebiin dhala namaa kana ture. Deebiin dhala namaa kanatti isaaf raawwate. Egaa kana hundumaa eega raawwate booddee inni fannoo irratti maal dubbate? Jechoota 7 fannoo irratti dubbataman jedhamanii immoo yaadaman kaasaman jiru. Jechoonni kun inni jalqabaa Elohee Elohee elmaas laamaa sabaqtaanii yaa abbaa koo yaa waaqa koo maaf na dhiiste jedhee akka inni waame akka inni dubbate ni ilaalla. Foon uffateera waan ta'eef wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 6 irratti yeroo ilaallu. Lammaffaa irratti jechinni lammaffaa maal jedheera waan hojjetanii hin beekaniiti yaa waaqa abbaa dhiisii fi jedhee isaan akka inni dhiifama isaaniif kadhate nutti agarsiisa. Egaa jechoonni 7 kun kan nu barsiisanidha. Barumsa guddaa kan nu kennanidha. Har'a kan nurratti hammina raawwate kan gaarii nu hojjete duwwaaf miti. Kan hammina illee nurratti raawwatee fi waaqayyo siif haa dhiisu jennee dhiisuu akka qabnu kan nutti agarsiisu akka ta'e ni ilaalla. 3ffaa irratti namni shiftoonni 2 yookiin immoo hattoonni 2 bitaaf mirgaadhaan inni angafa saamtotaati jedhanii itti qoosuudhaaf jedhanii bitaaf mirgaa taasisanii akka isaaniin fannisanii ni ilaalla. Innis maal jedheera inni karaa mirgaa fannifamee ture maal jedhe waaqummaa isaa argee
akkuma sila jalqabarratti kaaste samiirratti aduun yeroo dukkanooftu maayini urjiin yeroo isaan arcaan akkasumas immoo duumessi yeroonni addeessi yeroonni dhiiga uffatu golgi mana qulqullummaa yeroonni bakka lamatti baqaqu yookiin bakka lamatti inni tarsa'u yeroonni arge yeroonni awwaalli baname warri du'an yeroo ka'an yeroo dhagaan babbaqaqu yeroo argu mallattoowwan torban kana yeroonni argu namni kuni nama miti waaqadha jedhee amanuunaan maal jedhe yaa Waaqaa gooftaa mootummaa keetiin yeroo dhufte na yaadadhu jedhee inni kara mirgaa dhaabbatee fannifame dubbatee jedha innis maal jedheeni arra na wajjin gannata keessatti argamta jedhee jecha sadaffaa dubbate jechi inni arfaffaa yeroo ilaallu yaa Waaqaa gooftaa inni akka warra kaanii lafee isaa cabsanii cinaacha isaa cabsanii miti lubbuun isaa akka inni ba'u kan taasise fedha isaatiin lubbuu isaa dabarsee kenne fedha isaatiin samiirraati akka inni bu'e fedha isaatiin lubbuu isaa dabarsee kenne innis maal jedhe abbaa maaxan nafsee wasta adeeka yaa Waaqaa yaa abbaa fanno lubbuu koo harka keetti dabarsee nan kenna fedha kootiin jedhee akka inni dubbate inni ilaalla shanaffaa irratti naawaldiki wana ammika jedhee kunoo ilmi kee kunoo haati kee jedhee kennaa guddaa taate haadha keenya giftii keenya maaramii fannoo irratti akka guyyaa jimaataa sana akka inni kenne inni ilaalla ja'affaa irratti kan ilaallu raawwiin kitaaba qulqulluu irratti raawwatame hundumaa eega hojjetame booddee xumura irratti maal jedhee nan eeboodde jennaan inni isaan immoo waan hadhaa ta'eessatti obaasanii xumura irra garuu waan hundumtu fayyinni gidiraan rakkoon dhala namaa hundumtu raawwate jedhee raawwate jecha jedhu dubbachuudhaan guyyaan suni guyyaa jimaataa irratti akka kanatti raawwatame jechuudha. Atoo gaaffiidhuma isiniif kaasu gooftaan Yesuus Kiristoos haala akka kanaatiin gidiraa erga argeete dhala namaaf jecha fannoo irratti fannifame erga du'ee du'aa kee immoo dhala namaa erga fayyiseeti dhalli namaa kanarraati maal barachuu qaba nuudhaaf jedhee du'uusaa dhala namaatiif jedhee du'uusaa dhala namaaf gidiraamma sana arguusaa kana akkamittiin nuti immoo jireenya keenyatti jijjiirree hojiirra oolchuun nurra jiraata dhalli namaa maal argate kan jedhu ilaallu. Tole egaa asirratti wanti nuti ilaallu xumuraa keenya gara xumuraa irratti dhufuu keenya dura wanti nuti ilaallu tokko maalidha taateewwan wajjiniin wal qabsiisnee sa'a tokkooti kaasee amma galgala jirutti amma sa'a 11tti wantoonni guyyaa jimaataa raawwataman jiru. Sa'a tokko irratti fuundura Phiilaaxoos dhaabuu isaanii sa'a 3 irratti uffata isaarraa baasanii gonfoo irra dhaabanii uffata kan biraa uffata ulfinaa fakkeessanitti baacuu isaatti qoosuu isaanii ni ilaalla sa'a 6 irratti fannifamuu isaa sa'a 9 irratti addunyaan kun dukkanooftee innis immoo lubbuu isaa dabarsee kennuu isaa sa'a 11 irratti immoo Yoosefiif Niqoodimoos foon isaa kadhatanii fannoo irratti akka sabbuusanii kan nutti agarsiisudha. Egaa kana hundumtuu maaf ta'ee yeroo jennee yeroo golabnee ilaallutti jaalala dhala namaatiifidha. Maaliif guyyaa kanatti kan nuti ilaallu jaalala dhala namaatiif dhalli namaa muka sana nyaatee firii isaa nyaatee dhalli namaa waaqummaa isaa waaqa ta'uu hawwee abboommi waaqayyo akka inni cabse ni ilaalla. Waaqayyo immoo inni firii isaa kutee nyaate sun hewaan firii sana kuttee akkuma isheen dhiigsite inni dhiiga isaa lolaasee akka fayyisee ni ilaalla. Nuuf jecha kan bishaan namaa kennu maal jedhan bishaan jireenyaa bishaan dheebote inni bishaan jireenya namaa kennu bishaan dheebote nan dheebodhe jedhe kunis maaliif ta'e yeroo jennu dhala namaatiif kan ta'edha. Inni surraa san dabarre dhala namaatiif uffisee Addaamiif Hewaan gannata keessatti otoo isaan waliin qaana'anii qullaa ta'uu isaanii otoo hin beekin Waaqayyo surraasaa isaan irratti uwwisee kan isaaniin kaa'aa ture. Ammas immoo surraasaatiin nu eegee Waaqni jiru qullaasaa dhaabanii nuuf jecha qullaasaa fuuldura dhala namaatti akka inni dhaabatu ta'ee jennee dubbachuu dandeenya. Kana wajjin wal qabsiisnee kan nuti hubannu Phiilaaxoosis Qayyaafaanis Hannaanis yeroo kana irratti waliin jaallatan
gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosin fannisanii dabarsanii kennuu irratti garuu tokko ta'anii dhaabatan hunduma isaanii fuulduratti garuu yeroo mootummaa isaatti yeroo waaqummaa isaatti dhufanidha kan inni dubbate calluma jedheeti gidiraa kana hundumaa fudhachaa kan inni ture har'a gidiraan baay'ee nurra ga'uu danda'a akka kiristaanummaatti akka namummaatti nurratti ga'uu danda'a obsaan callisuudhaan yeroo hundumaa waakkachuudhaan yeroo hundumaa waan taani dubbachuudhaan yeroo hundumaa waaqayyoo irratti gadduudhaan otoo hin ta'in akka Iyyoob waaqayyoon naa kenne maqaan waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u jireenya kana kan naa kenne waaqayyoodha maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u jedhanii waaqayyoon galateeffachaa waaqayyoon gammadaa jiraachuun barbaachisaa akka ta'e inni ilaalla kanaan achitti kan namoota hundumaa dhukkuba isaanii akkuma sila kaasne kan isaaniin fayyise inni nuuf jecha hin madaa'e nuuf jecha rakkina guddaa arge egaa kana hundumaa kaasne yeroo ilaallutu guyyaa kana irratti raawwiin guyyaa jimaataa kana hojjiniin yookiin torbee kana keessatti nuuf jecha waaqayyo raawwate kanarraati maal baranna yeroo jennu yeroo walumaa gala ilaallu waaqayyo jaalala namaatiifidha kan inni raawwate arras nutis immoo yaadanna taanaan guyyaa kamisaa galgala waan inni raawwate guyyaan kamisaa guyyaa jaalalaa yookiin immoo guyyaa miila dhiquu jedhamtee waamamte maaliifidha gooftaan barsiisaan inni miila duuka bu'oota isaa miila barattoota isaa gadi jedhee lafarra taa'ee akka isaaniin dhiqe Yihudaas qulqullicha Phexrosis miila isaanii dhiqeera Yihudaan akka inni dabarsee isaanii isa kennu beeka har'a nuti waan tokko namaa raawwachuudhaaf jecha maal ilaalla ulaagaa keenya ulaagaa baay'ee keenyeeti kan namaaf waan gaarii hojjechuullee barbaannu eenyummaa isaa laalla namummaa isaa laalla qabeenya isaa laalla fira isaa laalla namoota naannoo isaa marsanii jiran bornaa deebisaa laata jennee yaanneeti kan inni raawwatu kan nuti hojjennu gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos garuu Yihudaa isa dabarsee kennus Phexros isa bor isaa wajjiniin ta'us waan gaarii isaaf raawwate miilla isaa gadi jedhee isaaf dhiqe inni laalla innis immoo miilla isaanii dhiqe maal jedhe waan isiniif raawwadhe hubattaniittu jedhee gaafateera arras maal beekuu qabna wanta nu raawwatame kana hunduma hubachuun nurraatii barbaachisa ija hubannaatiin ija hafuuraatiin inni ilaallu taanaan raawwiin kun hundumtu har'a gidiraa waaqayyoo nuuf jedhee raawwate nuuf jedhee isarra ga'e kana otoo hubanne gidiraa namarratti hin geessisnu rakkina namaatiin hin gammannu beela namaatiin hin gammannu nama yeroonni beela'u murree kan namaaf kenninu buddisnee kan nama obaasnu kunnee kan nama offisnu akka ta'e kan nutti agarsiisudha kanaan ala hubachuutu nurraatii barbaachisa jaalala kana waan isiniif raawwadhe beektuu hubattaniittu jedhe akkuma inni gaafate aqaasinis kan raawwadha akkuma inni jedhe nutis immoo jaalala nuuf kenname kana raawwii nuuf kenname kana jaalala inni ulaagaa tokko malee akkasumatti nu jaallate waaqayyo nutis ulaagaa tokko malee nama jaallachuudhaan nama wajjin ta'uudhaan nama gargaaruudhaan namas immoo ofitti simachuudhaan adeemuu qabna irra caalaa garuu Maariyaam Magdalaayit maal jetteetti cubbuun inni guddaa maalidha jedhamtee gaafatamteetti cubbuun inni guddaa kennaa taatee waaqayyo nu raawwate irraanfachuudha jetteetti jaalala waaqayyo nu raawwate irraanfachuudha har'a namni taateen jaalalli raawwiin kennaan waaqayyo nuu kenne sana otoo irraanfachuudha baate namni cubbuu keessa hin galu kanaaf jaalala nuuf kenne raawwii nuuf kenname waan nuuf ibsame waan nuuf kenname kana yaadannee waaqayyoon galateeffachaa ittiin gammadaa jiraachuun nurraatii barbaachisan jedha. Ayyee galatooma fayyaataa umurii dheeradhaa. Amiin. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya keessattuu qophii addaa ayyaana yaadannoo guyyaa fannoo sabeeffachuudhaan Faana Broadcasting Corporate televizyinii Faana sagantaa Afaan Oromoo irraati guyyaa har'aa simbiraan keenya haqeeyonaatti kan dhaggeeffattan kan daawwattanii fakkaatu ture Hidhaqaachoo Hayilamaariyaam qopheessaa qophichaan toreechaadha yaada abbummaa yaada barsiisummaa isaanii kan nuuf kennanii mana amantaa Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti barsiisaa amantaa kan ta'anii Diyaaqoon Dassaaleny Tolasaa guddaa galatoomaa jennaanii nagaataa.